Irraa wanni immoo si mudate famin nafsik, lubbuma tee biraahii jeeni bar. Maa asaabaka min hasanatin famin Allah wa maa asaabaka min sayyi'atin famin nafsik. Toltuun yoo sii dhufte Rabbumaa sii fide, hamtuun dhuftu immoo suma biraahi jeen. Gaari, reefu immoo aayata duraa keessatti kullun min indillaahi jeen, cufti Rabbi biraahi jeen. Aayata boodaa keessatti toltuun na biraahi, hamtuunis numa biraahi jeen. Aayanni lameen wal didaa? Wal dida fakkaata malee wal hin didu. Aaya wama asaabaka min sayyi'atin famin nafsik. Hamtuu irraa wanni si tuqe immoo lubbuma tee irraahi jechuun kuni badii balleessaa isin daleeydaniif Rabbiin isinif fide jechu. Ka fidu Rabbiin fida, badii isin daleeydaniif isinif fida. Akka guyyaa lola Uhudii qaalii Nabii didanii bakka Nabiin ta'aa jeen irraa ka'anii sababa saniin cabxi dhufte ka. Akkasi isinuma biraahi badii teeysan irraahiin isinif fide jechu. Ka fidu ana, kullun min indillaah, lachuu Rabbi biraa dhufaa, ka fidu ana, hamtuu wanniniin fiduuf ammoo badii balleeysaa isin daleeydaniifiin fide jechu. Akka jechuuti wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum akka jechuu saniiti. Ka sif fide Rabbuma, sababaa badii balleeysaa ati daleeydeef sif fida jechu la. Akkasi wal hin didu gaa inni. Maa asaabaka min hasanatin, toltuu irraa wanni si tuqe, famin Allaahi, Rabbirraahi. Wamaa asaabaka min sayyi'atin, hamtuu irraa immoo wanni si tuqe, famin nafsika, lubbuu tee irraahi jechuun badii balleeysuma ati daleeyde irraahi Rabbiin sif fide jechu. Wa arsalnaaka linnaasi, biyyaaf si ergine yaa Muhammadow, rasuulan ergamaa haala taateen. Wa kafaa billaahi shahiidaa, ragaa tahuuf Rabbiinuu gayaadha. Wakafaa billaahi shahiidaa, akka ati ummata geeysite anuu sii ragaadha, kan dide mala isaati jechu. Duuba hoo? من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. من yuxici rasuula, namni qaalii Muhammad godhe, faqad axaa'a Allaha, qaalii Rabbiitiis godhe. Namni qaalii Muhammad dide qaalii Rabbiitiis dide. Muhammad hin beeynu, Rabbi ni beeynaan naman baaftu. Namni Rabbi ni beeyna jettu karaa Muhammad irra bahii Rabbi dhaqi. Karaan Rabbi ittiin dhaqan Muhammad irra baha. Muhammad jibbaa Rabbiiniin jaaladhaan numan taane. In kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uunii yuhbibkum Allahu akka jechuu saniiti. Namni Rabbi jaalanna jettan, Rabbitti amanna ka jettan, natti amanaa, narraan Rabbitti dhaqaa jechuu la. Man yuxi'i rasuula, namni qaalii rasuul godhe, faqad axaa'a Allaha, qaalii Allahaatiis godhe. Waman tawallaa, namni immoo garagale, qaalii Nabi Muhammad irraa ka garagale, ee qaalii Rabbi irraa isun garagale jaama. Famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, tiisaa dalagaa isaanii tahuuf waa sin ergine ati yaa Muhammadow. Famaa arsalnaaka, waa sin ergine, calayhim, isaan irratti, xafiidaa, tiisaa dalagaa isaanii ta'uuf sin ergine. Ummata kana maaliif dirqamatti hin qajeelchin? Tumteen qajeelchitu ati, hamtuu irraa ummata kana hin tiisitu ati siin hin jennu jeen. Ati ittuma himi gubbaarra malee, fedhanni qajeelanii, fedhanni kafranii. Famaa arsalnaaka, ati waa sin ergine, calayhim, isaan irratti, xafiidaa, tiisaa dalagaa isaanii ta'uuf sin ergine. Dirqamatti ummata kana hin qajeelchitu, qalbii isaanii ati hin qajeelchitu, odoo ati jirtu kamit jallatan jennee sigaal sin goonu. Innamaa calayka albalaagu, ati ittuma geessu qabda. Man wayaquuluuna فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله. ويقولون، ni jaan jarri munaafiqoota, طاعة jaan, qaaluma tee godhuun nurra jiraami jaan. Munaafiqoota yogu Muhammadi dhufe kana jaabar. ويقولون طاعة، qaalii tee godhuun nurra jira, marhabba jennee barga, qaalii tee goonee bar jani. فإذا برزوا من عندك، si biraa yogu bahan ammoo, بيت jechuun gara bulfata, gara qabata, طائفة منهم، tuutti isaanirraa taate takka, harki tokko ka isaanirraa ta'e gara qabata, غير الذي تقول، waan ati jettu kan hin tahin. غير الذي تقول، waan ati jettu kan tahini waan biraa gara qabatan. والله، Rabbiin, يكتب، ni barreeysa. Maa yubayyituuna, waan isaan gara qabatan sun, kufrummaa isaanii sun. Fa'a'rid anhum, isaan irraa ofirraa garagali ati. Watawakkal ala Allaahi, Rabbii kee irratti hirkadhu, humta akkas hin godhani. Watawakkal ala Allaahi, Rabbii kee irra kaayyadhu hamtuu isaanii irraa. Wakafaa billaahi wakiilaa, Rabbiin gayaa tahe wakiilaa, irkoo ta'uuf Rabbiin siif gaya. Itti irkachuudhaaf Rabbiinuu siif gaya, ati Rabbumatti irkadhu jiin. Nama yoggu si bira dhufe si fakkaatee yoggu si biraa gad bahe si jiru immoo hamtuu isaa Rabbumaa irraa sii gaya, Rabbumatti irraa irkatte jeen kaa. Bishaa qoree bishaan keessaa jedhanii barsan. Diina halaalaa firraa beeytee firraa eeyda ka beekame. Diina immoo hawaasa keessa sii taa'u firraan beekan jedhan, qoree bishaan keessaati. Ee, nama yoggu si bira dhufe si fakkaatu ka yoggu gad bahe si jiru Rabbuma keetirraa hirkatta, Rabbumaa sii gayaa jeeni bar. Wayaquuluuna, ni ja'an, xaa'atun, qaalii tee godhu qabna siin ja'an munaafiqoowwan. Fa'idhaa barazuu min cindika, si biraa yoggu gad bahan, bayyata, gara qabata, takkaa'uu gara bulfata jechu. Xaa'ifatun minhum, gariin isaanirraa tahan jechu, tuutti takka. Ghayra alladhii taquulu, waani ati isaaniin jettu kan hin tayini waan biraa gara qabatan. Wallaahu yaktubu, Rabbiin ni barreeysa. Maa yubayyituuna, waan isaan gara qabatan sun Rabbiin ni barreeysa. Bayyata jechuun gara qabate jechu, ni bulfata. Xaa'ifatun minhum, gariin isaanirraa ta'e gara qabatee garaa bulfata. Ghayra alladhii taquulu, waan siin jettu kan hin tahin jechuu ni taha. Ghayra alladhii taquulu laka fi huduurika min axaa'ati, waani hoggu si bira jiran siin ja'an kan hin tahin gara qabatan jechu. Waan hoggu si bira dhufan siin hin jenne gara qabatan jechu. Fa'a'rid anhum, isaanirraa garagali zigaala isaaniirraa. Watawakkal ala Allaahi, Rabbi irratti irkadhu. Wakafaa billaahi wakiilaa, irkoo ta'uuf Rabbiin kee gayaadha. Afalaa. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, sa qur'aana gad hin lallaalanii jarri munaafiqoowwanii kuni? Walaw kaana min cindi gayri illaahi, nama Rabbi biraan tahin biraa odoo dhufe, lawajaduu fiihi, keeysanni arkanii bar, ikhtilaafan kathiiraa, wal dhaba heddu keeysatti arkanii. Afalaa yatadabbaruuna, sa gad hin laalanii alqur'aana, qur'aana kana gad hin lallaalanii kaafirtoonni munaafiqoowwan kun? Walaw kaana min cindi gayri illaahi, nama Rabbi biraan tahin biraa silaa dhufe, Muhammadiif biraa baase akka jettan kanatti silaa Muhammadiif biraa baase, ee Rabbi biraa silaa kan hin dhufin tahe, lawajaduu fi, keeysanni arkan, ikhtilaafan kathiiraa, wal dhaba heddu silaa keeysatti arkanii. Rabbi biraa waan dhufeef ikhtilaafan qabu quraanni, wal dhaban qabu, sumaatun beekini malee jedhaniin. Yoo ka wal dhabu fakkaate sumaatun beekini, ilmi isaa sumaafin galini malee, yoo sii galte quraanni Rabbii walin dhabu. Kunis gaafa akkanaa baana, kunis gaafa akkasii baana, kun yeroo kanaa dubbatame, kun gamana deemaa, kun gamana deemaa, yoo dubbiin sii galte waa walin diduu, yoo dubbiin sii galu baatte immoo waliin waqartaha. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, qur'aana gad hin lallaalanii jarri munaafiqoowwanii kuni? Walaw kaana min cindi gayri illaahi, nama Rabbi biraan tahin biraa silaa dhufe, lawajaduu fii, keeysatti ni arkan, ikhtilaafan kathiiraa, wal dhaba hedduu keeysatti arkanii. Manaa karaa isee bareedde sumuuna kana, maasha allaadha, bakka Sheekh Muusaa su'aalaa jirutti eekkas naan jaa. Wallaahi ajaba, ammaa jaadadhee bar akkanatti alladhiina yashruuna alhayaata addunyaa, jiruu duniyaa achi kannanii akhiraa kan fudhatan, eekkas naan jaa. Wallaahi tanaan argee gamade manamaa fa dubbii qoytu. Allahu akbar hin jettan isa ay manaama bareedaa bar ajaba. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, sa qur'aana gad hin lallaalaniihi jarri munaafiqoowwanii kuni? Walaw kaana, osoo ta'e, min cindi gayri illaahi, nama Rabbi biraan ta'in biraa silaa dhufe, akka isin kaafirtoonni jettan kana silaa Nabi Muhammadiif biraa baase jechuuf deema, lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiraa, wal dhaba hedduu keessatti arganii. Ammoo dubbiin Rabbi wal hin dhabdu jechuu. Yoo isinumarra wal fakkaatte isinummaan hubachuu dhabdan malee, yoo isinummaan beekumsa isaa hubachuu dhabdan malee, inni wal hin didu jechuu duuba. وإذا جاء. علمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا وإذا جاءهم منافقوت خنت وقرفه أمر جتشون أمرين تك هجين تك وقرفته دبين تك جتش من الأمن أمرين سنون قيوم مرة خنتاته أمرين نجينيا تكادف أو الخوف تكاو صدار راخنتاته جتش هاساو تكادف خان نجيب بيسون جرا نجيني بوئ تكاو صدار دفه هوجي صداتك إسلامني موهمه خفرين انجفته يا بو نجلسي كجرتي وان جوان صدا جتش وإذا جاءهم يقو إسان تدف جرى منافقا خنت أمر من الأمن أمرين نجير راتات نصري ربي ف أو الخوف تكاو صدار راختات بالهزيمة جبت إسلام مدجو فادا أذاعوا به في انتقبني بيخيس فجأسني منافقون كلار أذاعوا جتشون أفشوه جتشون فجأسن دبيسون آية متى منافقوتا خكناتي جريتشو برقا زمن النبي محمد عليه الصلاة والسلام أمرين نجياتي في أمرين صداتك رفنان هنوبتني نبلشيفتني في انتقبنيتما أبو كستاتي جانجان أبو الرئيس إسلام نبني برني دومان جاني بو جرّي كنيا وارني دوماني بر جرّي جيبك واقودة نجلتو أسيكو جرين جان صدات النبي خيسة والرفج أسو جري إسلام خيسة آية أذاعوا به جتشون نفج أسن بي خيسة BBC قدن جتشو كراديو راديو إذاعة جامع بر وأون دبي فج أسا جانين إذاعة القرآن الكريم مجان راديو قرآن فجافت إذاعة المملكة الفلانية جوجان أمو ودو فجافتو موتو بيابلو جيتشم أذاعوا به دبي خنا نفجاسني بيجخيس ولو ردوه ودو دبي سن ديبسني لا لنمو أمريسن جيتش ولو ردوه أمريسن ودو ديبسني لا لني إلى الرسول كما محمد صودي بسني مي محمد كمجي نبيين كينيا كمجي أبا مدى أجيتشا رفتسن رمال هاساوي مي سمرة رقيفنا أسا ودو جاني كما رسولا دي بسني جيتش وإلى أولي الأمر منهم أما اللي قرأ أمته أميروت ساني ودو دي بسني لالني والرمال أمريكا بقرقودة صحابة إسان الرا ودو أمري رقيفتشو فيالني لعلمه سلاني بخبر لعلمه سلاني بخ هل هو مما ينبغي أن يضاع أو لا دبينك وان فجأة موتهم وان أصم برباچسو سلاني بخني جج لعلمه سلاني بخ فجأة سنتات مونتاتو الذين يستنبطونه وردبي أديفتي برباد منهم رسولا في أولو الأمر را وردبي أديفنا قدي بربادو سلاني بخني هاسوينكم فجاسون تهمون تهولال الذين يستنبطونه وردبي سنرا استنباط فرأت جيتشون الذين يستنبطونه ويتبعونه ويطلبون علمه والعلم سابر بادو جيتش منهم من الرسول وأولي الأمر الرا لعلمه سلاني بخ فجاسون تهمون تهو الذين يستنبطونه والرؤ ديفة منهم رب رسول في أولو الأمر را والرؤ ديفة سلاني بخني وان فجأة سنموان فجأة فني لغمو خجبا سلاني هو بتنجيني بر أما دبيتك أو قد جيسن فين تقبدنين چهناني قرقودا خيس ورّا ملقبو دور إسان التلالة وان إسان جندقي فردا دبي لفتتنا ولمان تنيهو مال جت والدبي إسلام خيس لفتتنا ولمان قرقودون تنيهو مال جت جتني والدبا خنا علماء راحسا ودغيفچوتو دبيتنا اوفون تهمونته اچبوده بيتوا علماء اسايوت نوسن ونتم مقا اسلامات بغاريمي اسلام فشل ايسيتي اسلام غرغر بتين ايسيتي خاو مقادين تريسيتي اسا علماء جتس اسمون غاري دجانيتي بيخاجوسس خنماتي مي بكدا غرير اتبان علماء جتس بهون تاتي هاساون تاتي علماء رامركني فتنجج لعلمه الذين يستنبطونه منه من كسلا ور الرسول في اولو الامر ساني را اوديفنا غدو سلاني بيخن دبيتنا فجاسون تاتي مونتاتو ولولا فضل الله عليكم ودو ارجم ربي سنرتوبات Wa rahmatuhu, tolli isaa odoo jiraachuu baate, lattaba'tumu shayxaana illaa qaliilaa, silaa shayxaana jala deemtan waa xiqqoo keessan malee jeen. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف، dubbiin sodaa takka أو dubbiin nagayaa takka hogguu isaanii dhufte, أذاعوا به، isii facaasan biyya keessa jarjaraan munaafiqoowwan. ولو ردوه، odoo deebisanii ilaalanii, إلى الرسول، gara Muhammad، وإلى أولي الأمر منهم، gara amiirran isaanii warra mala qabutti odoo deebisanii ilaalanii, لعلمه، silaa ni beeka، الذين يستنبطونه، warri odeeyfatee barnoota sii barbaadu، منهم، rasuulaa fi أولي الأمر irraa warri odeeyfatu silaa ni beekan. Facaasuun ni taate moon taatu? ولولا فضل الله عليكم، arjummaan Rabbi osoo isin irratti ta'uu baatte، بالقرآن، ولولا فضل الله عليكم، in islaaminaa isinii kanne، ورحمته، tolli isaa silaa isin irratti ta'uu baate, qur'aana isinii kanne، لاتبعتم الشيطان، silaa shayxaana jala deemtan، إلا قليلا، waa xiqqashoo keeysan malee silaa jallattanii barii. Tola Rabbi yaadadhaa, waan Rabbi Rasuul isiniin jaan dhageeffadhaa jechu. فقاتل. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك. وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. فقاتل في سبيل الله، karaa Rabbii keeysan loli Muhammadow. لا تكلف، giddamtu ati، إلا نفسك، lubbuu tee malee hin giddamtu. Teetuma beeytaa, teetumaan loli. ولو وحدك jeef khobu teetillee osoo taateeti lolan dhiisin jechuuf jee. فإنك موعود بالنصر، tumsa sii ballameetiin jira. Kophaa teetii lumaan taane hawaasan na jala deemuu dhabi, hawaasni lola na wajji ba'uu dhaban jettee hin taa'ini, khobullee numa loliinaa sii tumsa. فقاتل في سبيل الله، karaa Rabbii keeysan loli, kophaa teellee osoo taate. لا تكلف، giddamtu، إلا نفسك، lubbuma tee malee. Ummata dirqi fuudhi siin hin jennu, yoo didaniis ati qawma teetuu bahuu qabde jeennaa sii tumsa. وحرض المؤمنين، mu'mintoota kakaas immoo، حثهم على القتال ورغبهم فيه، isaan kakaasi jechuun kakkajeelchisi, darajaa jihaanni qabu, ajrii isaa, sawaaba isaa, darajaa jannata keeysaa ta jihaadaan arkatan itti haasaawi, isaan kakkajeelchisi, isaan kakaasi jeella. وحرض المؤمنين، mu'mintoota kakaasi, darajaa jihaadaatti haasaawi. عسى الله، Rabbiin dhuga، أن يكف، isinirraa qabuun dhuga، بأس الذين كفروا، lola warra kafree Rabbiin isinirraa qabee biyya qajeelchuunuu dhuga. والله أشد بأسا، jihaa lolaatti Rabbiitu jaba، وأشد jaba.